Jettan. العليم من الشيطان الرجيم. Ee kana gaa. Kanarraa osoo hin taate. Eeraan osoo hin taate. Haaya maal jettaniin gaa. تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة، والله خبير بما تعملون. هايا أم حسبتم jechuun sa isin seetanii أيها المؤمنون yaa orma mu'mintootaa ni seetanii yookaan herreeydanii jee. تتركوا أن تتركوا jechuun lakkifamuudha herreeydanii بلا امتحان jechuun mokkorriidhaan maletti بلا اختبار jechuun mokkoraan maletti kanuma dhiifamuudha if herreeydanii mokkoraan malee dhiifamuu hin jirtu jechuudha. Yoo namni waa dalage tokko laabudda fatanaa seenurra fatanaan itti dhufuurra hafinsi hin jiru. Duniyaan tun waan daara dalagaadhaa taate fatanaan amma amma dhufti jechuudha. Amma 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 fatanaan dhufti. Maa fatanaan nu dhufti jettanii isin jechuudha walammaa. ولما يعلم الله ولما يعلم الله jechuun dhugaan agartee kan Rabbiin hin beekin beekumsa namaa wajji nama namaafis mul'atu kan hin beekin jechuu kan kophu beeku san qofaa miti beekumsa namaafis mul'atu kan Rabbiin hin beekin jee. الذي Yookaan ولما يعلم الله kan Rabbiin hin foohin jechuudha. الذين جاهدوا jechuun warreen lolan jee. Isinirraa warreen dhugaadhaan lolan gartee duuba gaa kan isinirraa foohee kophuun baasin akkanuma ni dhiifnaa akkanuma ni dhiifamnaa herreeydanii jechuu kan fatanaan isinitti hin dhufin. Fatanaan wanni isiin dalaydu gartee duuba gaa warra darsiisaa barnoota isaa gartee duuba gaa ammallee akka gaariitti hin qu'inii fi warra qu'ee gargar baaftii jechuu kaabboneessu. Warri qu'inni kufaa, warri qu'ee gartee duuba gaa ammallee bakka gahe. Saniifuu gartee duuba gaa kan fatanaan nutti hin dhufne kan warri dhugaadhaan Rabbiif jecha lole Rabbiin hin foohini maaliif gartee duuba gaa nu mokkora mokkoraan malee maa nun dhiifne jechuu herreeydanii. ولم يتخذوا ولم يتخذوا jechuun kan godhatin jee. دون الله من دون الله jechuun Rabbii gaditti fi ولا رسوله rasuula isaatii fi ولا المؤمنين mu'mintoota gaditti han godhatin san duuba gaamallee han godhatin san kan Rabbiin hin foohini duuba gaama ammallee dhiifamuu herreeydanii jee. وليجة jechuun dhugaan agartee jaalalloo jechuudha yookaan saahiba sirriidhaa kan godhatin san duuba gaa kan hin foohin kan Rabbiin isin keessa achi hin baasini duuba gaa akkanuma dhiifamnaa herreeytanii jee. Fatanaa guddoo isin baaseete abalu faa ka gartee duuba gaa dhoysaadhaan orma munaafiqaatii wajjiin hiccitii gartee muminaa orma munaafiqaatii geessu san hundaa jira kan san achin baasin akkanumatti gartee ni dhiifamnaa herreeytanii wajjiin mokkoramtaniituma akka daaba gartee duuba gaa ibiddarra kaayanii ni baysina jedhanii daamni hoggaa ibiddarra kaayan xaliila bareedaa san arkachuudhaaf maal ta'uu qaba? Daamni maal qeebaluu qaba? Ibidda horuu qeebaluu qaba jechuudha. Nin xaliila jechuuf ibidda horuu qeebaluu qaba. Ibidda horeetti bayfamee udaan achi jalaa hafanii خلاص xaliilli jalaa as bahaa jechuudha. Fatanaatis akka ibiddaa san jechuudha. Nama kana hacuuccee qabdee warra gartee duuba gaammallee duraan fayyaan qabne han keessi isaanii fayyaan qabne achi hambiftee warra fayyaadhaa qabu baafte ifuma. Tanaaf jecha Rabbiin fide jechuuf deema faayidaa ba'a. والله والله jechuun Rabbiin jee خبير jechuun beekaadha بما تعملون waan isin dalaydan Rabbiin beekaadha. Ammoo namaaf mul'isuufi malee Rabbiin duraanuu dalagaa teessan ni beeka. Abaluun kun akkana, abaluun kun akkana Rabbiin ni beeka. Ammoo namninis beekumsa Rabbii qofa osoo hin taane namninis arkeenii arkee karaa namni hamtuu qabate karaa booddee isaa gartee aqiboo isaa akka taatu san beekuu barbaachisa jechuudhaaf Rabbiin fatanaa fide jechuudha. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa aayata biraa keessa maal jechuudha jira faayidaa fitinaarraa yoggaa dubbatu jechuudha ammal gartee duuba tuujomina iimaanaatii fi baccaloomina iimaanaan nama garsiisuudha dhufti jechuudha. Namni kun abaluu iimaanni isaa baccala, abaluu iimaanni isaa tuuji jechuudha nama garsiisuu dhufti. Maal jeen? Alif laam miim ahasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamannaa wahum laa yuftanuun. Sa namni ni herregaa jechuudha duuba gaa ammallee an yutrakuu bila imtihaanin fatanaadhaan maletti gartee kan hin fatanamne duniyaa irratti kanuma dhiifamuudha herrega. Akkanaami gartee duuba gaa an yaquuluu jechuma qofaaf aamannaa iimaana seenne jechuma qofaaf dhiifamuudha herrega kan hin mokkoramne. Wahum laa yuftanuun walaqad fatanna alladhiina min qablihim wanni kasiin jirtu namni dalage tokkolleen kaniin fatanaa itti hin fidin hin jirtu. Walaqad fatanna alladhiina min qablihim warreen isaan duraa hunda nuti ni fatannee fatanaa dhiheeysinee fatanaa nayne. Falayaclamanna allahu alladhiina sadaquu Rabbiin kani beekuufu jechu warra iimaana keessa dhugaa dubbatu, warra iimaanni isaanii tuujiidha bisabaati jechuudha duba gaa alal iimaani indal fitani hoggaa fitinaan heddummaatte iimaana irratti sabachuudhaan gartee duba gaa kani beekuufu jechuun beekumsa namaa wajjin ta'e sa namaaf kan san mul'isuufu. Wala ya'lamanna alkaadibiina jechuun ammallee gartee duba gaa warra iimaana keessa kijibuu akka beeku kani gartee namaa mul'isuufu jechuun warri iimaana keessa duraanuu kijibu jiruun tolfatu duraanuu iimaana kana seene dubbiin dhuftee hacuuccaan dhufnaan gartee duba gaa gara sirba toleeti jechuudha. Achi kuta inni gara sirba toleeti. Haaya kanaan inni duraanuu bashannanuma barbaadaami gamana sirbi toluus as sirba, achi sirbi toluus achi sirba jechuudha. Akkatti kunoo gartee duba gaa fitinaan adda ayyaasaa rabbiyya. Maal jettan? Maa kaana jechuun waan fakkaatu jee. Lilmushrikiina orma mushriktootaatiif hin fakkaatu jee. An ya'muruu jechuun jiraachisuun hin fakkaatu immoo jee. Masaajida Allaahi jechuun masjida Rabbii jaarmayaa fi dhugaadha keessatti ibaadaa goona jaaniitii saniin jiraachisuu waan fakkaatu jee. Jaahidiina jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee shaahidiina jechuun shaahidiina ragaa bahoo haala ta'aniin jee. Alaa anfusihim lubbuu isaanii irratti isaanuu ragaa bahoo haala ta'aniin jee. Bilkufri jechuun Rabbi diddaa ragaa bahoo haala ta'aniin masjida jiraachisuun waan fakkaatuufi jee. Akka jennaan dhugaadha ulaa'ika jechuun orma san jechuudha. Warreen shirkiidha wajjin masjida Rabbii kaddamna juusan jee. Habixat jechuun duraa badde jee. Dalagaan isaanii duraa badde, shirkii santu duraa balleeysee. Dalagaan isaanii tan tatta'anii masjiida kaddaman, masjiida jaaran sun duraa badde immoo jee. Wafinnaari jechuun ibidda keeysatti jee. Hum khaaliduuna isaan zalaalam ta'uudha, zalaalam ta'uudhaati itti yeroo takkallee itti hin fayyadaman jechuun faman ya'mal mithqaala zarratin khayran yaraan hin jirtu jechuu isaan. Shirkii waan qabduun gartee duba gaammallee shirkiin ni balleeysiti. Haaya kanaan naan dhugaadha gartee duba gaammallee masjiida warruma Rabbitti amanee jaara malee, warruma Rabbitti amanee keessa taa'a malee, namni biraa anii masjiidaan isinii ijaara jee odoo kufriidhaa dhufee taa'uun qabu jechuu kaabboleessu. Qeensiin faan gartee duba gaa masjiida muslimaatiin jaara jee keessa taa'uun hin ta'uu jaa Rabbi. Haaya keessa taa'uu fi jaarmeeniinis hin ta'u jechuudha. Haaya innamaa ya'muru jechuun kunoo nama jaaree jiraachisuun sii himaa. Innamaa ya'muru jechuun ka jiraachisu jaarmayaa fi keessa taa'e keessatti ibaadaa godhuunis ka jiraachisu immoo jee. Ta'amiira kanaa bifa lama qaba jechuudha. Xaa'aa keessa godhuudhaa fi jaarmayniinis gartee ta'amiiruma jamalachuutu. Innamaa ya'muru jechuun masjiida jaaruudhaa fi keessatti ibaadaa godhuudhaan ka jiraachisu immoo jee. Masjiida masjiidowwan Rabbii ka jiraachisu jee. Man aamana billaahi jechuun nama Rabbitti amaneetu jiraachisa, nama iimaana qabuutu jiraachisa jee. Guyyaa akhiraadhaatti duuba gaa warra amaneetu jiraachisa malee namni kufr warreen kufrummaaf irra ragaa ba'an hin jiraachisanii jechuudha hin ta'ummoo jee. Akkanaan naan dhugaadha akkana je'een warra gartee duuba gaa Qureeshiidha ka duraan Ka'abaadha kaddamna je'eechi keessa taa'u keessa yaasiga. Hayya. وأقام الصلاة. وأقام الصلاة jechuun salaata bareechee ka sagaduu jiraachisa jee. وآتى الزكاة. وآتى الزكاة jechuun akkana jennaan zakaa duuba gaa ka kennatuutu jiraachisa jee. يخشى ولم يخش jechuun kan sodaanne santu jiraachisa jee. إلا الله. إلا الله jechuun Rabbi malee waan biraa kan sodaanne santu jiraachisa sanii jiraachisuudhaan mala jee. فعسى dhugaadhaan moo jee. أولئك jechuun warreen Rabbitti amananii salaata salaatanii zakaa kennatanii Rabbi qofa sodaatan sun jee. أن يكونوا ta'uudhatti duuba gaa dhugaadha jee. من المهتدين warra karaa Rabbii qaceele ta'uudhatti duuba gaa dhugaadha jebboleessu. Warra karaa Rabbii qaceele ta'uun isaanii dhugaadha ormi karaa kiyya gora kunoo orma kana jee. أجعلتم أجعلتم jechuun sa isin ni gootanii yaa ormana duuba gaa ni gootanii jee. سقاية الحاج Orma Qureeshii san baanaa أجعلتم sani gootanii سقاية الحاج jechuun ساقية الحاج obaaftuu warra hajjiidhaa ni gootanii jee. Orma warra hajjiidhaa obaasu san duuba gaammallee sani gootanii jee. عمارة وعمارة المسجد الحرام jiraachiftuu وعامرة المسجد الحرام jiraachiftuu مسجد الحرام duuba gaani gootanii jee. آمن بالله كمن آمن من كمن آمن بالله akka nama Rabbitti amanee gootanii jebboleessu sa namni Rabbitti amanee iimaana qabuufi namni duuba gaammallee warra hajjiidhaatiif bishaan to'ee bishaan obaasuufi kammallee Masjidul Haraam kaddamu iimaana kan hin qabne kaddamu sun wal qixa jettanii jee. واليوم الآخر. Guyyaa akhiraadhaatti kaamana sanii wal qixxeessitanii jee. جاهد وجاهد khaloleeni wal qixxeessitanii jee. Karaa Rabbii keeysan nama akka nama karaa Rabbii keeysan lolee gootanii sasanii wal qixxeessitanii jee. يستوون Akkanaan لا يستوون isaan walitti hin qixxaawanii jee. عند الله. Rabbi biratti duuba gaa namni iimaana qabuufi jechuudha. Namni iimaana hin qabne duuba gaa walitti hin qixxaawan jee. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gaa kana يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم warreen amane Rabbiin darajaa hedduudha caalchisaatii walitti hin qixxaawan Rabbi biratti immoo. والله jechuun Rabbiin jee. لا يهدي jechuun karaa qaceelloodhaan kaa'u duniyaa akhiraa keeysattis jee. القوم الظالمين orma kaafirtoota karaa qaceelloorran kaa'u jebbole. Karaa duniyaatti itti milkaawan. Akhiraadhattis gartee duuba gaammallee laafinti itti milkaawan irran kaa'u. Karaa akkam seenan karaa cinqiidhaa jechuu gartee duuba. Karaa cinqii karaa waan bilaash hin qabne takkallee. Karaan kaafiraa waan bilaash hin qabu bare. Karaa waan bilaash hin qabne maallaqumaan bittee gartee duuba gaa waan ibiddaan seentu meeshaa silaa gartee duuba gaa mana ibiddaatiin bitattu san maallaquma keetiin bitta jechuudha. Amma fakkiif gartee namni tokko yoo zinaadhaan godha jee maallaqaan malee hin arkatu. Maallaqa kafaleeti maallaqa itti dhabee arkata jechuudha. Farshoon dhuga jiru maallaqaan malee hin hirkata. Hashiishaan dhuga jiru kana malee irra guddaan wanni karaa san keessa jiraatu waan cinqiiti jechuudha. Arkatullee maas bilaashitti hirkatullee maas cinquma jechuudha inni raahan qabu. Haaya. الذين آمنوا Haaya kana reefu jennee basar. أجعلتم سقاية الحاج ساقية الحاج obaaftu hajjiidha. وعمارة المسجد الحرام وعامرة المسجد الحرام كان jenne. Kas jennee fasarree mire. Haaya taraa takka immoo masaruma dhebina. أجعلتم jechuun sa isin ni gootanii سقاية الحاج jechuun dhugaadha. Obaasuu warra hajjiidha san ni gootanii jee. Obaasuu warra hajjii san. Haya obaasuu warra hajjiidhaa san ni gootanii. وعمارة المسجد الحرام جراچسو مسجد الحرام نقوتني يجون مسجد الحرام قدمتني مسجد الحرام قدموا سنقوتني كمن آمن بالله كإيمان من آمن بالله كإيمان نما ربي أمني قوتني جبوليسو إيمانني دلقادا وباسودا في قرتي جراچسوني دلقامي دلقا لما ولي فكيسة جو كإيمان من آمن بالله كإيمان نما ربي أمني قوتني الذين كان وكان وجاهد في سبيل الله قوتني لا يستوون عند الله ربي برولي تنقطاون ها يا ما نالچون متايا الذين آمنوا الذين آمنوا يجون ور ربي آمنا أمو وهاجروا يجون دكان خقدانا دين سانيتي دين سانيتي بك دين تمجاو دي درا غرغرتي دوبغا بوتا دين تساني دلقون تساني مجاو كقدانا جي وجاهدوا وجاهدوا يجون كلولا عدو دينين كلولا جي خرا ربي خيز الدين ربي قلتا سسودا جج خرا ربي خيز كلولانجي وردين كفو توسنين كلولاني بأموالهم ججون ريساني خناني جي لبو ساني تسكنني خلولان ساني تجي أعظم يجون قدان أجي جها صدركاراتين قدان أمو ربي برجيا صدركاتين أرمساني تدوبك نمون در قدان أجي أولئك يجون أما اللي أرمي سنجي أرمي بفدبن سنقبان سنمو هم الفائزون ججون لقال إسانما ملكاون دنيا في آخرة خيزتيز إسانما الدنيا في آخرة خيزتيز ملكاون جبون آه يا كننا لقال شيطان خرام الكيران ما ميسيتي خرام ملكي خرا إيمانات karaa iimaanaa gartee duuba gaa karaa bashannanaan waa hunda laafintiidhatti amma ibaadaa jannataan bitattu tan way maallaqaan bitta hogguu salaata dhayte maallaqa bakka sani kafalii galii namni siin jiru ni jira obboleessu hoggaa soomantee gartee duuba gaa maallaqa kafalii namni siin jiru hin jiru irra guddaan karaa kanaa bilaashi waan bilaashiini jannata bitattaan jedhaan meeshaa bilaashiini meeshaa bilaashii wali qabattuuni jannata bitatta hafuura baafachuudhaaf maallaqa kafalii namni jiru ni jira oksijiin hangana sii kennine ni jira hin jiru bar kanaafuu gartee duuba gaammallee karaa bilaashitti waa hunda dalagatanii jannataan bitatan kana irraa simaysee karaa kana karaa rakkoo si fakkeessee karaa silaa rakkoodhaa san laafintii si fakkeessa jechuudha karaa rakkoo san laafintii fakkeessa maal jettan يبشرهم يبشرهم ربي نورما صندوما كان قمتشي سجي أورما كذت أمنني قدانني خرا ربي خيس دوبا قالوا لنسن قمتشي سا بنا ربهم ربي إنساني إنساني قمتشي سموجي برحمة منه يجون طلول أمل برحمة منه رحمة سرات إنساني قدوناني قمتشي سجي برحمة منه رحمة سرات إساني قدونا قمتشيسا ورضوان جالل سا إساني كنورا قمتشيسا يجورا جالل سا إساني ركب سيسورا قمتشيسا غرارة تجي جنات وجنات جنة قمتشيسا جي لهم إساني كتساني قمتشيسا جي فيها جنة كيسة تجي نعيم مقيم قنانين دوما كان كيسة تيسان إساني خنون قمتشيسي نيمان نشتين كم نيچورا غنا بونا توالي ديرير تورا جچورا غابوري تاني درا غوغويدين كم تاني درا دمتين كم نلال جنة نيمان كسي دوبا غمالي خيسة جرتوني دوبا غمتشيسي odoo nyaata akka kaleelee odoo ashiita akka kaleelee ni jirtu jechuudha jannata keessa yogguu gartee duba gaatanuma ati filattee jira ashiitaarra. خالدين فيها keessa dawwamoo haala ta'aniin rabbiin saniin gammachiisan moojee zalaalamitti jannata san keessa dawwamoo haala ta'aniin jannata akkasiitiin gammachiisa jee inna allaha bar rabbiin jee عنده وجون عنده إسا برجرجه Ajrun cadiimun galanni guddaan isa bira jira jechuudha. Nama duuba gaa isa bira harka kaayateef galanni guddaan isa bira jira jechuudha. Jebboleessola atummaan asitti gartee fadhiidoo faraqaa agabuun ta'in malee, kan Rabbiin ni'imaadhaa si kennu dalagaa dhiiftee gartee duba gaa gurgurattee Rabbi bira kaayyachuun irraanfatin malee, bira kaayyannaan wallaahu cindahu ajrun cadiim, galata guddaa Rabbi bira jira jette. الله سبحانه وتعالى أعلم.